والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota barnoota usuula thalaasaadha, obboleeyyiin islaamaa, obboleettiiwwan islaamaa kan gama FB yookiin Feesbuukaa, Waatsaappii fi Yuutuubiin hordoftan hundi keessan, baga Rabbiin sagantaa kanaan isiniin ga'e jecha. Sagantaa keenya barnoota usuula thalaasaadha kutaa sadaffaa barnootota kaleessa qaraaniin kan wal qabatudha jechuudha jalqabni isaadha. Sababa isaatis barnootota kaleessa qaraanii gosoota ibaadaa dubbanne san Qur'aana irraa daliila isaadha Rabbiif qofa godhamuu, nama biraatiif akka hin godhamne immoo agarsiisuu waan ta'eef, namni hundi osoo dhaggeeffatanii, warra sagantaa kana duraan hordofaa turtanillee warreen hordofnellee, waan hedduu isin fayyadu jeetiin yaada. Egaa obboleeyyan islaamaa, warri viidiyoon kun akka carraa ta'ee asirratti isiniif dalaguu didee, namoonni hedduun gaafii duraan dhiyeessaa waan turtaniif, yoo YouTube isiniif fayyeef Nasihaa Tube subscribe gochuudhaan, insha Allah barnoonni kun upload godhamee akkuma Facebook irraa dhumeen kan sin bira ga'u ta'a ayyama Rabbiitiin, biidhnillaahi ta'ala. Egaa obboleeyyan islaamaa, sagantaa keenya insha Allah jalqabuutti sheenutti jirra. Warri gama Waatsaappiitiin isinitti dhufus guruppii Nasihaa Tube group irraa jechuudha, bifuma saniin share akka gootan abdiin qaba insha Allah. Egaa obboleessa keenya kan nuuf karaa jirtu as ta'ee kan biraa yoo gaafii qabaattan, warri bilbilaan keessa jirtan gaafii keessan itti fufa. Gaafii biyya kaleessa kan irratti wanti ture. فإذا قيل لك Hoggus hin jedhame من ربك؟ Eenyu Rabbiin kee hoggus hin jedhame, وقلت ورب جميع العالمين. ورب jechuun kan uume jechuun, جميع العالمين aalama hunda. وهو Inni bakka معبودي معبودي. معبودي gabbaramaa kiyya. Yeroo Facebook irraa ilaalu معبودي ewa. معبودي jechuun Kitaaba irratti kam jedha? Inni وهو معبودي dhuma qofa kaa'e. Keessana ummataa. Kanuma inni yaade bii fi maabudii fi yaan gubbaan yuu yoo jiraate jenneeti abudii yuun yoo jiraate. Facebook irratti وهو معبودي jenneeni. Eda garuu ani yeroo lammatuu dhaggeeffadhu معبودي karaatanii. Dogongora gaafun insha Allah. وهو معبودي gabbaramaa kiyya jechuudha insha Allah. Warri kaanis akka sirreeffatan jechuudha bakka kanatti. Kanuma qofan qaba. Gaafiin biraa jira? Kana bira raawwate. Gama Feesbuukaatiin wanni gadhiifamu kun isin fayyadaa jira jechuudha, irra deebitanii ilaalachuutti jirtanii. Gara akka gaariin nu fayyadaa jira. الحمد لله رب العالمين, galanni kan isaatii, ka namni biraallee itti fayyadu haa godhu. Ayyee, gaafii yoo qabaattan kan biraa. Hin qabnu, garuu edda anwaa ibaadaa kana jawwaalli kiyya takka dhageessu, har'a immoo ajaa'ibaa dhageessu jira. Rakkina isaadhaa bareen jira insha Allah. Eda rakkina speakeriidhatti fayyadameeti, speakerii amma xixiqqaa Bluetoothiin dalagu kanatti fayyadamee, warri Feesbuukaa irra hedduu jeeqame. Jalqaba irraa naannoon daqiiqaa 5 waa tokko kan hin dhaga'amne ture jechuudha. Gaafii Anwaa ibaadaa irraa kaasnu edda isuma kana jala dhaabnes si'a. Irra deebiidha amma. Hayatun islaa gabaabduudha insha Allah. Egaa barnoota keessan ofitti hin gabaabsinaatii dafa ofirraa xumuraa isiniin jechaa, rakkoon qabu insha Allah. Yalla jalqabe ana. Yaadni karootti hafu. Yalla jalqabe ana ol ibaadaarraa bifuma salphaa ta'etti isinii fassaraa, qabattanii deebtan insha Allah jedha. Jedha obboleetti. Eenyuun gara. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله عليه وسلم. وأنواع العبادة Gosi ibaadaadhaa التي isheen sun أمر الله بها ka Rabbiin itti ajaje مثل الإسلام akka isliminnaa butamuufiidha, والإيمان akka imaanaa itti amanuudha, والإحسان akka agartee akka Rabbii argutti jiranitti gabbaruufaa. ومنها الدعاء Du'aayinis ibaadamarraahi, kadhachuun. والخوف. Edagaa tafsiila isaa saniif godhan jira waan kana guutumaa gabaabamatti jechuudha har'a sanitti hin dheeressu warra feesbuukaatiif sooshaal adda addaa irra jiranis Inni booda kanaa hiikamni. Khushuu'i kana faafadha malee yaani kuni. Yalla wal khawfu sodaafaa sodaa jechuun agartee bakka lamatti qoodamaa sodaan agartee fagoomatti namiidha yoo jettee fakkeenyaaf asumaa ishee qoomaaniyyee yookiin ishee Abdulqaadir Jiilaaniin har'a namiidha yoo jette yookiin agartee jinni wanni maali fakkeenyaaf jinni jinni na dhawaadhaaf sodaachuun sun kan biraati. Laakiin immoo jinni makanaatu ta'a sura ta'a isumaatu gartee tasarrufa naa ta'a jedhanii akka warra biyya keenyaa baadichatu kana godhe baadichi maan nuuf haa dirmatan jechuun yoo ta'e an waa shirkite jechuudha. Leeshin isa san jedhe fakkeenyaaf waraabessaa fi jinni tokko malla koofne jechuu kooti. Jinniin fakkeenyaaf amma yaani jinni na dhoofti yoo jechuu ta'e jinni yookiin akkasii jinniin akka na dhoofti jechuu sodaachuu yaani waladda na dhoofti sodaachuu fi agartee ishiitu na razzaqaa ishiitu ulee narraa oofaa jinni tana namni kiyya nagaa jiraateera jinni tana akkana jedhanii sodaachuu yoo jinni tana gabbaruu dhabe akkasin ta'a jechuu jinni gabbaruu akkasii kanaatu agartee jinni bichaa fi Abdulqaadiris haa ta'u Shi'amaaniyyees haa ta'u warra malkootis haa ta'u baafadha haa ta'u. Warra jaa'u. Warra jaa'u ammallee kajeeludha jechuudha. Khayri irraa kajeeluu fakkeenyaaf rajaa jechuun nama kanaan na badhaasa jettee isuma kaadamtee agartee isatu si badhaasa yoo si'ate kufri nama jirus yoo ta'e isatu si badhaasa eegasiidha. Hadu'es yoo ta'e immoo isaantu na badhaasa jettee qabri isaanii bira dhaqxee isaan galatte yoo ta'e kufri jecha isaan irraa hawaa kajeeltu yoo ta'e. Warra tawakkuluu. Hirkifachuu. Tawakkul jechuun immoo jaartiin danda'e biyya jirtee keessa jirtaa jaartii danda'e amaaniyyee maratti hirkifadheera yookiin sheekootu babalu. Shee amaaniyyee du'eera ati kanuma rabbiin si dhamaasa balee rabbi maratti hirkifatte. Tawakkulun ibaadaadha saniifuu yoo waan rabbi malee jiru irratti waan adda addaa irratti hirkifatte bar wanni amaaniyyee kanarra rakkazuuf warra biyya keenyatti amaaniyyee kanarra rakkazaan isa biyya keessanii biyya kugaa kan Abdulqaadir irra rakkazaa warra Arsii Shee Hussein irratti shee Ayyaa sheekuutiin guutte warri gara gara isaaniiti kan biyya keenyaan. Baru koo warra irratti tawakkalansa warra akkasiidha san irratti warra tawakkaluu jira amma warri jaartii kaan gaa warri qalbiin isaa lamillee amma bare alhamdulillahi ahbaash akkanumaan dhamaate haa ta'u malee nama gartee ahbaashummaan itti jiruutu jira gartee sheekota kana irratti tawakkalu ka waan adda addaa kana irratti tawakkalu jechuu rabbitti dhiise sheekota jimma ofii du'eera waan itti jiruu hin beeku. Warra hubatu. Warra qabatu jechuun agartee warra kajeeluudha warra waan haa godha jechaati jechuun warra qabaa jechaan khayrirraa agartee namni kun khayri naa fida jechaati isa khayriidhaan agartee raqbaa warraa barbaadu jechuudha. Warra habatu. Warra habatu jechuun immoo sodaachuu jechuun balaana buusa fakkeenyaaf yoon jinniidhaaf qaluu dhabe yoon guyyaan akkanaa waan hin barsiise godhuu dhabe baadichatu na miidha jettee yoo khiyaal baddu ta'e agartee rahabaa jechuun sodaa jechuun kan. Wal khushuu. Wal khushuu jechuun immoo sodaa sodaa jechuun kun immoo gadi of qabu rabbiif jennee gadi of qabnaami. Agartee gadi of qabdee ani maqaa isaatis oduu malee ta'uu maal ta'e jettee garaawwatte zulli khushuu yoo kan isaaf gootu ta'e ibaadaadha khushuun rabbiif malee yoo godhame gartee garaawwatte shirkiidha silminnaarraa nama baasa. Wal khashiitu. Khashiyaan illee ibaada khashiyaa jechuun immoo waan san hanga isaatii fi kabaja isaa beekuuti beekuu wajjin ulfeessu. Siigalee isa sodaachuu namni rabbi dhugaadhaan beeku fakkeenyaaf namni rabbi dhugaadhaan beeku haa rabbi kana maalummaa isaa ibsamaa isaa dha beekee namni isa kabajee isa sodaatu maal jedhama khaashi'a jedhama jechuudha ka sodaatu jechuudha khashiyaa maaliif jennaan innamaa yakhsha allaha min ibaadihi alulamaa ka rabbi sodaatu gabarroottan isaadhaarraa eenyu nuun jee rabbi culamaadhaan nuun jee jechuudha. Warra habatu. Wala naabatu jechuun agartee itti deebi'uu yookiin itti deebi'uu barbaadu yookiin agartee dhiifama isarraa barbaadu yookiin tawbachuu gama isaatti Wal isti'aanatu. Gargaarsifachuunis ibaadaarraa agartee abalu maaliin gargaarsifadha yoo jettu taate kana jechuun immoo fakkeenyaaf isti'aanaa akka jennu fakkeenyaaf kottuuti waan akkanaa na gargaarii waan akkanaadha wajjiniin goona jettee nama jiru waammachuu osoo hin taane gartee bakkuma du'etti nama du'ee jiru nama fagoo jiru yookiin kasi dhaga'uu hin dandeenye yaa abalu na gargaari yaa akkana jettee ka waammattu yoo taate gartee isti'aanaa jedhama Jechuudha rakkisa. Kufrii jechuudha. Nama sanama gabbaroo jechuun waan hin dhageenye namni waa. Guuteedha silaa kan jiru si. Istighfaaratu. Waa istighaasatu majanfachuun sanumarraa istighaasaa birmachiifachuudha istighaasaan. Yaa balunaa birmadha yaa warra yookiin yoo balaan tokkotti bu'e yaa balunaa irraa kaase anagaa balaan natti bu'e baluma kanarraa kaasu jedhanii yoo nama Gara wata gartee kawanni jaantee isaa shirkirraa jechuudha gartee islaminnaadhaa nama baasa kun guutumtinu. Inaabaan ammaas araarama barbaadu. Qaluun illee ibaadaadhaa namni qaluu tana gaa kan guute biyya keenya. Qaluun tun amma guutetti jinniidhaa qaluun baadichaa qaluun. Kadirii. Indaaqoo haasaa. Katiitti haasaa tu nama kafarsiisa. Katiisa beektaa? Namni katiisa kadirii is ta'u fedhu sheekota isaa ta'u fedhu amaaniyya isaa ta'u abbaa fedhe qala hin kafara. Katiisa. Unkaan waan biraa dhiise jecha indaaqoon maa guddoo katiisa yoo qala. Isti'aazatu jechuun majanfachiifachuunidha. Fakkeenyaaf majanfachuu jechuun birmachiifachuudha inni kun. Naa dirmadhu balaa irratti ammayyuu jibbil muxarra isaa da'aa wa yasuufisuu bakka jirtan waan akka isinii ta'e. Qul istastagiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Hogguu rabbi agartee irraa gargaarsa barbaaddan rabbii birmachiifattan rabbii isiniif hawwaatan jenneni mata sahabaatu. Qodhuudha immoo qodhuu jechuun yoo mucaan kiyya naa fayye yoo dhukkubsate waan akkanaatiin isiniif qala waan tana gaa dur jechuudha agartee bakka kiyya faan godhee biyya kashiyyaa namti funyaan tokko gaasan ijoollummaa funyaan kana na dhukkuba ijoollummaa na dhukkuba funyaan kanarra madaan tokko natti babba'a madaan kana madaawaa qabee deemee nama qaallachaa jechuudha sila waan soofiyyaadhaa waa biyyatti kasseena jechuun baana bara khuraafaan aalimaa fi jaahilan qabdu obboleeyyan islaamaa dogongora guddaadha. Dhaggeeffadhu gaa mucaan kiyya yoo naa fayyada een fuudhee asitti isinii qala jee abbaan kiyya waa meeqa jedhee qabri san keessa inni deebe nama qaallachaa laal isaarra sheesee jedhanii Muhammad Sabaa sheesee naan jedhanii kana. Fakkeenya kanaa wanni isinii ganna rabbiin irrumaa nama hafageessu malee ahbaashummaan dhukkuba jabaadha. Rabbi ilmaan keessan dhiira yoo danda'ame mee ilmaan keessan ijoollee warra suufiyyaa irraa isin fuudhina warra khuraafaa irraa isin fuudhina niitii gaa fuutan ijoollee tuutan akka ilmaan keessan isaan keessatti hin guddanne. Aqiidaa qulqulluu baradhaa aqiidaa islaminnaa baradhaa jaahilummaa juhaalummaa dur isan akkas hin jalaan taane abboleeyyan islaamaa. Hin dubbanna boo dhugaa gaafa doonuu beeku inni jibbe mataa hidhatu. Isaanis arrabsu jiran diinii keenya. Nazriin kun amma rabbii jettee garuu yoo waan akkanaa ta'e. Bar kun guutumti rabbiif godhama jechuun jirra yoo rabbiif malee godhame nama kafarsiisa. Malee rabbi yoo godhan jettiin jiru. Kun guutumti rabbiif godhama. Akka mucaan kee yoo naa fayya rabbi jee yoo gartee re'een qala jettuus gartee daakkoon qala jettuus numa ta'a. Baadichaa qaluu, kadirii qaluun, amaaniyyee qaluun, nuuraseenii qaluun eenyu maqaan isaa inni tokko. Jiila jiilaanii qaluun dhaabara jiru jechuun sii galee maqaa isaa beeku. Kanarratti bakkeewwan ani gaafachuu fedhe. Nazriin kun amma qaluun rabbi malee yoo qabdee shirkiidha jechuudhaaf deemnaami. Tayyib amma rabbi yoo waan akkanaa godhe akkanan godhaadhanni kun. Waan san turre jaalatama ammoo amma fakkeenyaaf yoo waan tokko rabbi irraa gaafachuu fedhe yoo sawaatan ammaa sawaatan kan ta'u ta'e dura waan san gootee fi eegatanii rabbi irraa barbaadu dura jaalatama. Nazriin ibaadaa tokkoffaa ibaadaa godhuu yeroo hundatti barbaachisaadha. Gama rabbiitti deebi'uun barbaachisaadha. Yeroo hunda rabbi wajjin wal beekuun yaarifillah fi rakaa yaarifuka fi shidda. Gaafa cinqii sitti bu'e susitti hin bu'in gaafa ilmi hanqisuus jalaan dhukkubsatee rabbi wajjin wal bari gaafa nagaa rabbi gabbari. Rabbiinis gaafa cinqabde du'aa kan keessan siif hawwaataa gaafa cinqiidha rabbiin siif ta'a. ما جرى إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي نانا بولا نيتي نا هواتا نيتي ربي سبحانه وتعالى ناتي عمل نيتي دوبا بولين نانا وادا فينا goga baran kiyya na kadhate jee rabbiin bakka sanitti dubbate maal isin jechuu barbaade nadrii jechuun ni hayyamama ibaadaadha walaakin nadriin nama bakiila irraa agartee addunyaan ittiin bahaa laakin haraamummaan qabu jechuu ibaadaadha. Jaalatamtu guddaa jechuudha gaheen Waan jaalatamummaan qabdu akkasuma. Waqee jaalatamummaan qabdu garuu ibaadaadha gaa rabbiif godhama rabbiif malee yoo godhame kufri islaamni nama baasa. Anillee kan bakka kana gaafadhee beektaa achitti dhaga'ee ture yoo amma fakkeenyaaf rabbi yoo waan akkanaa godhe akkanan godhaaf jechuurra waan rabbi irraa barbaachisan duruma godhii eeggatanii rabbi kan jechuun dura caalaadha ani dhaga'ee. Hayya hubannoo tanaan qabu ree Isarra caalaa akkanatti akkana dura akkana godhanii kana godhuun caalaa fi kana caalaa kana hubannoo isaadhaan qabu. Hubannoo ani qabu naziriin kana irraa baafamtu nama bakiila gartee nama sharranyaa duniyaa saddaqachuu hin dandeenyeetu gaafa ilmi dhukkubsate agartee ilmi kiyya dhukkubsate yaa rabbi naa fayyite na saddaqadhu naa fayyiste yartii miin kenna namni jedhu nama akkasitti nama sharranyaadha jechuu. Namni nazirii jedhu nama duraa bakiila nazirii nama godhu. Sanii jecha maal innaan akka maqaan saddaqateetuma agartee sooka maqaan agartee ibaadatti jabaatee rabbi ulfoo qabaatee rabbi irraa abdii qabaatee rabbi kadhata yeroo hundaa osoo rabbi irraa abdii qabna rabbi kadhanna insha Allah rabbiin illee ibaada isaa nuuf haa laaffisu. وغير ذلك Kana malee illee gosa ibaadaadha gaa hin dhumu salaanni ibaadaadha hajjiin ibaadaadha yoo rabbiif malee goote umraan ibaadaadha xawaafiin ibaadaadha yaani gooba rabbiif godhamu walumaa galatti qaayidaa godhadhuati waanuma rabbiif godhamu rabbi maleef malee namni godhan kafara jechuudha. من أنواع العبادات Gosa ibaadaadhaarraa التي ishii san jechuudha أمر الله بها ka rabbiin ishiitti ajaje كلها لله hundi ishiidhaa rabbiif godhamti كلها لله تعالى hundi ishiidhaa rabbii ol ta'eef godhamti والدليل قوله تعالى Daliilli jecha rabbii ol ta'eeti وأن المساجد masjidni لله ka rabbiiti فلا تدعوا hin waammatinaadha مع الله rabbii wajjin أحدا nama tokkollee ifa ومن صرف namni kenne منها ishiirraa شيئا waan tokko waan amma dubbachaa dhufne sanaa fi gosoota ibaadaa kan biraallee namni kenne لغير الله rabbiif malee namni ishii kenne rabbiif malee namni ishii godhe فهو namni akkasii sun مشرك mushrika kaafira salaata duubaan salaatu wamtina aarsuan ishee warrumti qaalicha ofiin jedhu warrumti aarsunnaa ofiin jedhu gari suufiyyaan ishiin duri ahbaashtu maalloo malee wallaahi ani silaa suufiyyaa isa gara biraan beeku suufiyyaa isaan dawwee sun agarte keessan ture yaa buloyin islaamaani keessuman ture isaan keessan ture maashiilaa isa illim jedhan ture jechuudha wallaahi nama isaan hin beeknetu isaa faarsa yaa buloyin islaamaa dhugaa rabbiitis isinitti maal Ayyaa jee. Inuma gurraattii gurraattii garaa waddalaa ishii qamalee fakkaattu warra ahla sunnaadhaan niitii barbaadadhaa fuudha. Wantoon duraa isaan isheen isaanii fi shiyaan islaamaa tuma duraa isheen sheekirraa gara nuti. Islaamuu miti. Isheen wanni islaama kan hin jiru. Bara bosi ajaa'iba. Kanuma gaa garii namni garii yaa fi dhiira wallaahi silaa gaa kabaluu abaluu ka jiran namni hin qabnu. Garaa nama dhukkubsa waan inni jedhu gaa hubannoo man qabna jeetu manni isaanii. Isaanuma inni akka fedhe ayya. Isaanummaa miti hubannoo man qabne nama gaariitti ati beektutu nama isaan faarsuu jira. Soofiyyaa maaloo jedhee ahbaashtu maaloo malee ahbaashuma durumaan jira dawwe akkana mataa waliin kaafanne malee. Dhaggichi akka jedhe. Suuti suuti dhumanni miigu inshaati isaani siiboo soofiyaan maali gaafo. Shi'aan kaafiran bii jedhe Ismaa'iliyyaa warree jedhamu takka islaama isaanii jedhetti ode. Suudaanii takka kuni jaahila jedhe suutii dhumaa inni amma siiboo eenyudha suutii dhuma kana keessa Saalih al-Maqaamisi dhe maqaan takkan beekaa sheeka takka. biyya ka Saalih shee Saalih al-Maqaamisi jedhama. Taarichoo jaahila kuni jedhe. Awwaasi jedhe yaa akhi war warra Qur'aana gartee garaawate kaan wanni kaan isma eenyu maqaan isaadha Sufiyaa agartee Usmaan ibn Affaan Qur'aan hir'isee hoo garaawate ishee ofii fedhe bichaa walitti qabee ishee haadha irraa dhiise jee warra haasa'uufa warra gartee garaawate. Booqulu. Tasawwufa jechuun waan isaan qabanii rassani bidaa bukeessu. Beezim jedhe yaa beezim jedhe isa suufiyyaa waan jennu hin qabnu beezim jedhe. تعالى Isa suufiyyaa gara manu haa taa'u. Tasawufa kana barachuu fedheerisa waan akkaminiif bakka hedduu maqaan Tasawwufa jechuun suufiyyummaadha. Suufiyyummaan isuma amma suufiyyaan itti jirtu kana gara wata dibbeetumanii sirbanii dandasanii kanumatu diini isaan biratti ibaadaadha. Kalli walli waan waan amrii la fakkeenyaaf waan akka amrii jajjabduu amma ishee islaama keessaa ishii akka jajjabduu jajjabduudha akka jihaadaa maal tana maqaa dha'uun hin jiru. Eegalee jedhanii zulli jaalatan. dhufanii ummata gartee diinaatiin wal jaalatanii taa'u dibbee dibbisuu dannasuu caffaruu maraachuu gariibummaa kaan hin salaatu du'aan isaan qeebalama jedhanii kadhatan kaan dhiira godha aboo odoma hedduu biyya hin obsinaamee mee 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 zimuma jedhe wallahi dhiira godhan silaa kam silaa nuti silaa ani silaa suufiyyaa ishee biyya teenya wallahi sihe boo kana barniin biyya malee ni jette jettee doo ta'e radeessu ani sinii dhaame obboleeyyan islaamaa asumaan warri na dhageessan guutumti woman sinii dhaamu keessa of dabbara ani amma rifuu rifadhu yaa akii wallaahi rifuu rifadhu gagari si dhiira obboleeyyan islaamaa amma fakkeenyaaf ilmaan horii horii mee tore waan silaa kana biyya namaa kana deemuu barre aadaa nutti ta'e xabiyaa nutti ta'e waggaa warruma suufiyyaa dhamaa tokkorraa niitii fuute yoo ilma yoo niitiin sun ilmaan kee qabattee isaan bira deemte suufiyyaa malaala isa garaawate dibbeetu mee wani dha'u sii taha yoo darasaa ta'es darasaa taha jaraa ta'e maashii keessa deemee dhiiraa wal godhaa ati duba rabbi irraa araarama sii kadhachuu dhiisii kun dibbeetu baleessaraa gartee rabbi irraa araarama sii kadhachuu fi umraa kun kun qabu ofii urraan qeebalamu inni kuwaas sii kadhatu dhiisi yaa akhi gurraatti gurraatti ishee affaar fakkaattu haala sunnaadhaa yoo fuute yaa akhi jannatatti inni tokko jiru wallahi si dhuga addunyaatti silaa addunyaa bara 40 yookiin 50 60 jiraanna hin dabarti beeku mucattiin agartee ijoollee ahla sunnaadhaa fuudhuu yaala nama aqiidaa qabu fuudhuu yaala waggaa niitii fuuta silaa yoo qabaatanis tole. Daliilli jecha rabbii ol ta'e ani baruu waan tana naa galeera waniin akkana waan fuudhuu tanarra deddeebi'uuf namni kun aggaama achii fuudha achii hora aggaa achii hora eessaan dhaqanii ta'u. Jechuun yoo ishii faa gaarabbii qajeelchee agartee ati mushrikoonni isaan amma shirkii gurguddaa dalagan kuni kuni aslan isaan warraa beekteeti rabbummaan nu haa eegu malee siifoo maal maddii deemna yaa kee afaan oromoo dubbachuu fi ahmad jedhamuun islaama naman godhu yaa obboleeyyan islaamaa aqiidaa ahla sunnaa baradha inni jibbe mataa haa hidhatu waan nurra ga'een obsina malee dhugaan dubbannan. Maal ibboo yoo wal loltanis yoo wal arrabsitanis yoo waan biraa irratti wal geessanis ahla sunnaa ta'ee egaa aqiidaan isaa nagaa ta'e egaa ilma kan kee gara shirkiitti waamne boo qaba boo rabbi jedhiiti jedhime. Ati Sofiyaa fi wanni kan godhanin agartee shirkiin kun maanta kufriin ati zariin qabdu jedhan. Kufriin zariin qabdu biyya keenyatti kufruma egaa namuma amma rabbi malee waammatu rabbi malee birmachiifatu rabbi malee irraa kajeelu kana kanuma Ahmad jedhama kaafira jechuun sitti ulfaata. Hussein jedhama Abduu jedhama Alii jedhama galaata moggaa hojii isaa laata jinniidha qalaa jinnii sodaataa jinnii gabbara subhaanallah ajaa'ibaa takka kanatti isliminnaa kan gara kun kun guutuun jiru waan isliminnaa nama baasu beekuu dhabu insha Allah rabbiin jiraata gara fuulduraatti kan baranu ta'a. Insha Allah amma amma baratan amma wallaaluma irra hedduuni. Insha Allah yaa namni amma nama kee jiru kun nama amma. Nama maaliif jetta? Namoota nama mandarasaatii barsiisuu qaba jechuudha. Namoo nama mandarasaa barsiisuu qaba. Waddaliilu daliilli qawluu ta'aalaa jecha rabbii ol ta'eeti. ومن يدعو Namni waammatu مع الله rabbii wajjin إلها آخر rabbii biraa namni waammatu لا برهان له laa burhaana lahu kana waammatuudhaan agartee garaawatee daliila hin qabu به ka waan kana waammachuudhaan. فإنما حسابه Hisaabni isaadhaa عند ربه rabbii isaadhaa biraa إنه sha'aniin لا يفلح الكافرون warra rabbitti kafaree rabbitti qindeessine jaan ba'u ibidda jahannamirraayi. وفي الحديث Hadiisa keessatti الدعاء du'aayin مخ العبادة mukul ibaadati jechaan agartee garaawatee Agartee waannaa ibaadaadhaati jechuu, ibaadaa keessaa ishii filatamtuudha jecha, surra ishiidhaati. والدليل قوله تعالى Daliilli jecha Rabbii ol ta'eeti. وقال ربكم ادعوني Rabbiin keessan jedhee ud'uunii, na kadhaa jedhe, أستجب لكم isiniifan awwaadha. إن الذين Isaannan sun يستكبرون kan boonan عن عبادتي ibaadaa kiyyarraa سيدخلون ganaa sheenan jahannama ganaa sheenanii daakhil jechuun agartee haala agartee sayadkhuluuna jahannama ganaa jahannama sheenanii daakhiriin jechuun agartee haala xiqqaatoo ta'anii ifa. Asirratti mukkul ibaadaa jechuun kuni Ture, insha Allah kana siifan ibsa yoo Rabbiin jiraate. Qara itti fufeeti. ودليل الخوف Daliilli gartee sodaadhaa قوله تعالى jecha Rabbii ol ta'eeti. فلا تخافوهم falaa takhaafuuhum, hin sodaatinaa isaanii, وخافوني na sodaadhaa إن كنتم مؤمنين. In kuntum yoo taatan gartee mu'minii, warra dhugaadhaan Rabbitti amane yoo taatan, hin sodaatinaa isaanii, na sodaadhaadhaa je. Sodaa gartee waraabessarraa sodaachuun shirkii miti, shoortaa sodaachuun shirkii miti. ودليل الرجاء Daliilli kajeeluudha قوله تعالى jecha Rabbii ol ta'eeti. فمن كان Namni tahe يرجو ka kajeelu لقاء ربه Rabbi isaadhaatiin wal ga'uu فليعمل haa dalagu عملا صالحا hojii gaarii haa dalaguuti, ولا يشرك hin qindeessin بعبادة ربه Rabbi isaa gabbaruu keessatti أحدا. nama tokkollee. ودليل التوكل Daliilli tawakkuliidha قوله تعالى jecha Rabbii ol ta'eeti. وعلى الله وعلى الله, Rabbi irratti فتوكلوا فتوكلوا agartee tawakkala yaa obboleeyyan islaamaadha. Jara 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 isiniif hin gashin. فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Fatawakkaluu, hirkifadhaadha agartee, in kuntum yoo taatan agartee mu'miniin jechuun agartee ka Rabbitti amantan yoo taatanii. وقوله jechuun isaadha ومن يتوكل وقوله jechuu isaadhaati. Ammallee dalaan ragaan keenya gartee tawakkolli kan Rabbii ta'uudhaa fi gartee nama biraatiif ta'uu dhabuu isaadha irratti. ومن يتوكل على الله Namni Rabbi irratti hirkifate فهو حسبه. فهو ربي سبحانه وتعالى حسبه jechuun agartee isaaf gahaa jecha. ودليل الرغبة Daliilli gartee raqbati jechuun agartee barbaaduudha والرهبة ka waarraa barbaadaa kajeeluudha, warrahabati ka waarraa sodaachuudha, والخشوع walkhushuuci jechaan ka sodaachuudha, gadi of qabuudha. قوله تعالى Jecha Rabbii ol ta'eeti. إنهم كانوا Isaanan tahan mu'mintoonni يسارعون kan ariifatan في الخيرات gama khayriitti ka ariifatan tahan ويدعوننا kan nu kadhatan tahan. رغبا Har'a jaartiin arabaatis Facebook irra baate haasawa. Raqban jechuun gartee barbaadaatii jecha, khayrirraa kajeelaatii. Warahaban jechuun immoo gartee sodaachaatii. Mukul ibaadaa jedhu agartee Boo gowwaa, Rabbiin haa ajjeesu. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. حديث صحيح الدعاء هو العبادة دعاء أغرتي اسمات عبادة رجچوت صحيح. ويدعوننا رغبا ويدعوننا نخرتني رغبا جچون أغرتي وانرها هاجموتاني ورهبا ورهبا جچون أغرتي ورهبا منرها صداتاني وكانوا لنا تهاني ساني في خاشعين خاشعين جچا أغرتي صداتو عظما ربي بيخ وجنين صداتو جچون. ودليل الخشية دليل الخشية قوله تعالى جچ ربي ولتهتي فلا تخشوهم إن صداتنا آسان واخشوني واخشوني نصدادا. ودليل الإنابة ودليل الإنابة قرتك مو اتجيبور راخجيورا قوله تعالى جچ ربي ولتهتي وأنيبوا ديبئة إلى ربكم قربي كيسنيتي وأسلموا له وأسلموا له إساق بطمع. ودليل الاستغاثة ودليل الاستغاثة ودليل الاستعانة كاغرتي وغرغرس وچودا قوله تعالى اتربي ولتهتي إياك نعبد إياك سقفا نعبد غبرا وإياك صلاة كيست سقفا غبرا جاتما غان خان يا صلاة وإياك نستعين سقفا دنگرغاس فنا دي قرآن وفسر warra kana dhiiroo iqaabaa fi wanni kuma qabu nama yaa akhi diiniin rasuulaa dhiiroo mee manuma keessanitti dhiiroo an silaa arrumaa yoo laalte diiniin rasuulaa akkana faarsamu kun yoo isa dawweetti garaawwate dhiiraa fi dhiirri wal godhee garaawwate dukkana keessatti ibsaa dhaamsanii guungumuu san ta'e yaani laa saninuma ta'u gama duraanuma shakkaa'uun qabnu gama dura diinu suufiyya gayra diini rasuul aslan diinii keessan baradha isminnaa keessan yaa bulee islaama. أنا وأنا تبير تبير جابته. نمشي ورتيتا كأولبا رجنات دربي مقادو من بتا. كون فتوى براتي وأنا إداتي متي. والله كان فتوى براتي ابن مالي كان شيخ علي سيشوني دا وان كان راغا دنتر لا وان كان نما. فتوى كان هذا إنه هذا ما لا إنما وان وان فتوى له وان كبدما توقباتشو كبدا وان تبترات رغا بكت ديب توقباتشو كبدا سانف جنان أكن وان خانيغا يا ديسجت سيدي با أما وانا تيتو نقول ما نقول قبا هاتو ماله فتوى سرت كرون دندو جو على السوشيال ميديا خنا رت ليش لأنه يعني عالم كثير من سنة من جرمتني سلاش سجيت ملوانا كده مو بيه خوانا كده خياس لمنا خيال بيه نما يقول وعيسى فتوى مو أحكام نكاية في أحكام والنداء إن شاء الله علماء نجرني تاكالي شونيدا وغيرهم وغيرهم قاموا جدا تيسيجو. جريا. حديث خيست. وقال غار صفته. فاستعن بالله. ربي غار صفته. ودليل الاستعانة jedhi a'uudhu nama janfadha. Birabbil falaq. Gartee birabbil falaq jechuun gartee طيب amma du'aa mukul ibaadati jechuu san maal jettanii dabartamme? Sanadni isaadhaa laa akkanatti hin qaraara. Addu'aa wal ibaadaan hadiisuma biraati. Sanada mataa isaa danda'e. Lafzi hadiisa kanaa daciifa. Maanaan isaadhaa immoo addu'aa mukul ibaadati jechuun maanaan isaadhaa maal jechuudha? Mukhu jechuun khaalisuhu qulqulluu saadhaati jechuudha. Sigalee warra sagantaa kana hojjetan barnoota kiyya irratti kitaaba hubachaatii bakka garnaan jedhe ilaalaatii gara fuulduraatti sirreessaa waan hin deemuuf jalqaba hordoftanii dhiisuu isaan taane hanga dhumaa hordofuudhaan waan tokko tokko fahamuu dandeessanii inshaallah rabbiin waan gargaaru. Jari قل جدين أعوذ نما جنفدا قل جري أعوذ نما جنفدا برب الفلق فلق جتون جتو كون هدا جهنم خيساتي جرا ربي هدا جهنم خيسا فلق جمسن أماته جتو كون إما فلق جتون كغرتي غنما غرتي إفادان إفقشاته غنم سيسا خنته ربي سنينين مجنفدا جي جاري. قل جدي أعوذ نما جنفدا ربي أما اللي نماتي نما جنفدا جي جين سنيفو ربي قدام ما بقولوا نيجي ما مجد شورا فيه. ودليل الاستغاثة دليل ما جنفد شورا قوله تعالى ربي قلتاتي إذ تستغيثون ربكم إذ تستغيثون ربكم yeroo gartee birmachiifattan jechuudha rabbii keeysanii fastajaaba lakum rabbiin isin yawwaatee jeen saniifuu kan birmachiifatamullee rabbii jechuu. Daliilli qalmaadha jecha rabbii ol ta'eeti. Jedhi inna salaatii salaanni kiyya ibaadaan kiyya jireenyi kiyya wanusukii jechuun ammallee qalmi kiyya jechuudha ibaadaa walumaa galatti qalma irratti hin dubbatamu. Du'oonni kiyyallee rabbii fi jedhiin rabbii aalamaa kan ta'e. لا شريك له غرتي غرتي كنداوان سافنجرو وبذلك أمرت خنت جمع وأنا أول المسلمين جيني جيني جورا غرتي. ومن السنة حديث الرا لعن الله ربي أبر ليسوي ربي أبر من ذبح لغير الله جرى من ذبح لغير الله maal jettan? Jira yaala caraftanii hadiisa irraa rabbiin abaara haa abaaru abaarsa rabbii sirraa jiraatu nama rabbiif malee qale nama jinnii qale baadichaa qale biyyan tan silaa waan sun biyya keenyas waan sinitti mun qabu kun walii galaattu. Daliilli qaduudha immoo hoggaa gartee wanni kanaa yoo naa ta'e waan akkanaa siin godha jechuudha. Jechi rabbii ol ta'eeti. Na biraan dhaga'amu. Daliilli nadriidha immoo kan godhuudha ka gartee سجلت مقطع وأبث. jechuudha. سجلت مقطع؟ Jecha Rabbii ol سجلت ta'e مقطع عند درسنا وابث لهم على فيسبوك. Kan guutan على jedhe. الفيسبوك. Mu'mintoonni افتح الشيخ. Nadri godha waggaa Rabbiif jennee waan akkanaa nu ta'e hin goona waggaa jedhan kan guutan jee Rabbiif godhama jechuudha. يلا فتحتها. ويخافون Kan sodaatanii jedhe. يوما كان Guyyaa ta'e. كان شره تعال مستطيرا. ريحة الطماطم تعال. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما ريحة الطماطم فوق. وأسيرا. المشكلة الصوت يطلع عندهم. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد جاي ورجع نتسن دبتي دبتي أجتي الدنيا gammachiisa suuraan suni nama isa imaana yoo Rabbiin imaana nuuf haa kennuuti mu'mintootatu kana godha Rabbiif godhama waan ta'eef jinniidhaaf yoo goote yoo mucaan kiyya fayyise qotaa baluutiif yookiin baatichaaf waan akkanaatiin qala yoo jette kufri jechuu kufri kufri toobaa feesisa. Mustaqira jechuudha kan. Faca'aa faca'aa jechuudha. Adda. Achi keessatti jeera. Daal kun yoo sitti amma shahadaadhaan dhufe waan jabeessu qabamu bakka kanatti amma walitti waddaliilu jennee garaan asitti immoo waddaliilu jeetuma jira akkasuma warra Adooma waan ta'e kun qaayidaa lugaati. Odoo waan tokko dubbatee yookiin dhorree waggaa raawwate waddaliilu yoo jedhe wanni dubbanne kun jechuudha. Yooma waan san dubbachuuf ta'e wadaliiluun nadrii jedha. Gaa nadriin kiroo ganaa dhufu jiramii kanaaf odoo nadrii waan san dubbatee garaa ta'e raawwate waddaliilu sin jaa ture jechuudha. Olitti egaa waan isaa dubbannee ibsuus walitti waddaliilu. Kan kun qaayidaa lugaatii kun waan rogaan siif ibsuufis hin danda'u. Ofiif immoo na hanqata jedhe. Abaarsi Rabbii sirraa haa jiraatu jechuudha. Laana Allahu jechuudha. Nyaanni obboleeyyan Islaamaa kan insha Allah Rabbiin nu haa gargaaru sagantaa biraa walitti deebiin gaarii isiniif haa ta'u. Ofii teessanillee Rabbiin isin haa dheeressu gammachuu kan Rabbiin nu haa jiraachisu bifuma kanaan sagantaa keessan itti fufaa yoo Rabbiin jee gosoota aqiidaa finnee Riyaadu Saalihiin finnee Buluuqal Maraam kan qaraanu Rabbiin nu haa godhu. Wanni guddoon ani fayyadamu isin qaraasisuudhaan yoo Rabbiin jeeraate insha Allah ofii kiyyaallee bakka na dhibe dirqama narra jiru isin qaraasisuudha jenna. Kitaaba keessaa barbaadee waan hin argadhuuf ofii kiyyaafillee nan qinqilchadha jechuudha kitaaba eegallaalee waan hin turee jiruuf. Faayidaa isin caalaa anaaf faayidaa qaba yoo Rabbiin jiraate yoo Rabbiin si wajjin qaraanu ta'a isin sobsa qabaadhaadha. Khayrul umuuri aduumuu ajaanii warri toora adda addaa irra jirtanis gama WhatsApp haa ta'u nasihaa tuuba group irratti gama YouTube haa ta'u nasihaa tuuba channel irratti gama wannidhaa haa ta'u gama Facebook haa ta'u wanta keenya wajjiniin haa jiraannu. Rabbiinis immoo nuuf laaffisee haala duniyaatis haala waa hundaatis amrii waa hundaadha haala jireenyaatis haala yerootis nu laaffisee ta wajjin deemnu Rabbiin nu haa taasisu. Egaa asuma irratti isinirraa dhaaba. وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa obboleeyyiin Islaamaa sagantaan teenya irraa xumuramtee jirti. Egaa sagantaa biraatiin nagaya Rabbii walitti nu haa deebisu. Dhuma kanarrallee makiinaa waan hin sheeneef sagantaan xiqqoo takka yoo kasin jala jeeqameeru ta'e dhiifama guddaa warri addi nu godhaa gama WhatsAppiitiin jettan lakkoofsa keessan gama inbox yookiin maasинjeriidhaan yoo ergitan insha Allah ayyama Rabbiitiin nasiihaa tuubee group irratti jechuudha insha Allah addi kan sin goonu tahaa. Rabbi hojii teenya ikhlaasa nuuf haa godhu namatti hin fayyadamu Rabbiin nu haa godhu share godhaa gaa insha Allah wal biraan gahaadha osoo har'a waan sabummaa yookiin gosummaadha yookiin immoo ilaalchisee waan adda addaa haasa'uu taatee sinuu ni beektu karaan kairii sun egaa waan itti nama waamu hedduun jiru agartee abama Rabbiin laaffiseef maleedha barnoota gahaa guddaa gahaallee ta'uu dhaburraa argattan jeetii yaada. Egaa gabaabbatullee sinittillee dheeressu dhiifama guddaan sinin jedha bifa gabaabaadhaan kan inni isiniif ibsutti jiru hanga dandeettii kiyyaadhaatii waan hin dheeresseen jiru. Kanarraa kan hafe sagantaa gama WhatsAppiitiin insha Allah daqiiqaa muraasa booda eeggadhaadha. Kutaa gama WhatsAppiitiin kutaa tokkoffarraa kaasee isiniif haa ergu maaliif jennaan achiin waan ni waan ta'eef kutaa tokkoffaarraa hin ergine waan ta'eef nasihaa tuubee group jedhama. Gruppiin keenya kan WhatsAppiidha jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.